Harfuun kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota Gadaa Boorana Suubii bara gara chaanalii keenya nagaan dhuftanii namni haaraa sarasumaan chaanalii keenya sabskiraayib godhuun maatii chaanalii keenya dabalamachaa akkuma qara beekamu Gadaa Boorana Suubiin akkuma qara saniin jenneettiin qophii adda addaa qopheeffannee jennee jaarolee biyyaa nam uummataaf oolan akkasumas nama daangaa irratti waan adda addaa madaa'aniitiin qaamni taa'ee amma kan jiran jaarolee argaa dhageettii artistoota namni hedduu qabanne sayuudhaan qaraa yoo sammeessin arda ammoo nama daangaa irratti miidhameetiin qaama miidhamaa tokko nama akkana nam jaba tokko amma qabannee isanii argamna qophii keenya akka xumuraatti nu hordofannaa nam jabaa ammoo qabannee amma sayuudhaan isatti ibsan barsiisa akka qophii dhuunfeenatti nu hordofannaa. Abba Dido daawwata seenaa barbarii ateennu akka daawwata seenaa si barattu een jedhama maqaan kee? Maqaan kiyya Diidoo Bulee jedhama. Dhalataa aanaa Waacillee ganda Moojjii horsiisee bulaa warri heennalleen aanuma qabaa namni addattuu gaari qabnu loon qabnu namni olejjee obahee jiru anuma duraan jechuudha. Eegi immoo balaan kun irra qabee miidhaan kun irra qabee namuma halkanii sirum tokko gubbaa bula guyyaa barcuun tokko gubbaa oola nama homaa hojjetee olii gaddeemallee hubachuu danda'ullee miti namti hawwa durii kee jirullee keessaa hin jiruun jechuudha. Akkaan Diidoo Bulee Diidoo Subbaa jedhamta. Atinii akkuma gara jennee nama daangaa irratti miidhamee amma miidhama taanetiin durii hawaasa keessanii fi namni addaa usii amma bakka tokko deebitee bira tokko bultaa bira tokko taa'aa ooltaa waraanee atiin madoo sun waraanee eessaati? Waraanni sun waraanuma daangaati. Akkuma beekamu mogguma kan akkas dheedaan akkas ol baanii godaannaa barkum lama fi kudhan jechuudha. Numa horii horsiisee bullaa amma hortee jirru waraanummaan soomalee nurratti banamee jechuudha. Ani qubin qaba. Nurratti banamee arti immoo yoosa hin dhabamee mataa kanaan dhabamee mataan kun baay'ee jajjabe jechuudha. Eegi gisee yoos inni nadha'ee mataan kun na jajjabe ofiin dhageenne jechuudha. Ofiin beekne jechuudha. Eegi inni dhabamee dhabe jechuudha. Loli suni lola Amikoo moo udati? Laksimintoo moo bakka? Amikoo. Lola Amikoo akkuma kudhanii suni jechuudha. Gaafasi atiin dhabamtee achiyyuu akka namni siin galee qorqorannee tole silaa namni madaalandeetiin hin galoti follaalte namni siin gal suni ati suni hin beektu namni eegi sun sitti hin faan jiran. Namni yoo tiyyaa namni durii laf tokko dalannee waliin guddanne daalatti mulu arti namni nafu. Daalatti mulu jaatanii? Daalatti mulu jaatanii. Na yoo du'ee jedhanii waa narraa fuudhanii deemanii daalatti immoo tasa ta'ee adeemu na bu'ee na argee harreettaa fuudhee harreetta qabatee harreettaa keenya haa'e. Inni awwaallaa jedhanii immoo namichi yoo sun waliin jiru coollessa mulu waliin jiru hin du'e. Isumfaan waliin awwaallaa jedhanii inni achi na fuudhan. Namni hedduun nu bira baqate isumaan na bira ta'e. Garreettaa keenya haa'ee naan deeme. Garreettaanii achitti nyaata dabalatanii ittiin fudhatan immoo garreetta isa fideetiin sun si kennu. Garreettaanii lafum nyaapa keessadhanii baasan. Lafum nyaapa keessaa aanee keessa baafne warri nyaapi keessa dheedee makee gad dhufe jechuudha. Artitti dhabamtee fuudhanii siin galan jechuudha. Garreetta kee kaa'ee daalatti naan deeme warri kaan immoo kan waa'ee durni waliin jirru hin dabre sumaan na bira ta'a. Inni adeemee naan deemu akkuma tasa ta'ee xiyya godaanaa badhaqqabne xiyyaan immoo warra kaan hordofee nam tokko ta'a nama lama ta'a dhaqqabaa naggadara nama ja'a torba ta'a.
attee kiiloomeetirii hagamuunoo 20-30 akkas fagaatanii karaa sareen naan deeman garreettaan. Garreettaan maa yoosi akkana mataa akkan gannaarraa miili lafna harkisaa jechuudha. Naan deemanii xiyyaan warqaan hordofee nama 10 nama 7 nama akkasii dhaqqabee gad deebise. Eegi kiiloomeetirii yookaan 30 akkas fagaatanii wasaasanaa ijaaran. Wasaasaan ijaaranii wasaasa kanaan na fuudha. Lafti immoo boojjiin dhiyaate yoo saboo dhaabannee ani immoo yoo suuf hin beeku nu hunduu dhukkubbiin guddoon akkas geettanatti hin dhagaamtu uumanatti hin dhagaaman jechuudha. Gabdee fallaa warri illeen immoo yoo siin jiraa otoo hin jedhinu hafuurumaan na jira galannee nu laftee na tawwaalannaa boojjii tawwaallaa jedhanii tawwaal isa nyaatuun qollu. Achitti boojjii tawwaallaadha. Waaqa qalloon qabdu boojjii ta'anii hin dhumne. Daalattiin immoo boojjii gabaabatanii innaa warqaan tana dhiisee boojjii reefu. Yoo dhufan ambulaansiin dhufee achi ejja ambulaansiin kaan inni adu'ee mukti cabsinee jedhatee ijoollee warreen miila hime yoo warri daalattiin achiin gabba'e ambulaansiin deemuun jiraachuu nam tokko qabatee. Ambulaansiin jaan kan dhufe ambulaansiin jaan hin jira dhiquma isin dhaqqabin ambulaansii gad deebisaadha. Diidoon du'ee mukti cabsinee bira yaalee jira mucaa kan dhaanaa jedhani. Yoo immoo si dhabdan na dhaanaadha mucaan immoo mucaan gabaabatee jira akkaan ga'e. Yoo immoo dhabdan na dhaanaa amma hin dhaanina sun laallaadha. Ambulaansiin kan gargarina eege yoo jedhanii ijoolleen taa'ee naan dhufte akkasitti amma gosa salliisa tokko taafa taatee jaalatti taatee warra cinaan galee biyya godaanaa fada godhatee namni ijoolleen lola nam 7 geetti. Ambulaansiin kan ammachi dhaqqabe. Yoos immoo sa'aatiin amma sa'aatii 11 sa'aatii 12 ga'u seenaan boojjiin naan dhufa. Sa'aatiin immoo hin dhawame diirame sa'aatii 3 irratti. Lol ganama. Amma tinii eegisuniyyuu nama qaamni nama tokko wallaanachaa deddeebisa cirreessa gara iddoo isa duuti dufira cirreessa deemta. Cirreessuun irratti maal kan ta'e wallaanachuu jiru moo boranilleen sibir dhaabate jira. Gabaan kan irratti kan. Nama dhiyyoo amma waggaa afreessa qoleeti. Agammaatti nama fayyee jiraachisuun danda'a jedhuun dhiyyoo ammallee harka mana qaba. Egaa amma kuduraa dhiyyoo jiru malee dhibii agammaatti mana qaba. Boorani immoo gudduu na gargaara. Gosa garmaa deemanii waan ilaafi dhumnee dabarree yaabal dhumnee sodaaniin tokkotti asxaan jira. Asxaan kun si waqabnallee silaafuu namuu namaan kennu. Asxaan kun nam jaba nam tolaallee. Adoo bela hiyyaa nam hiyyaa bela hiyyaa hin jedhiniyyuu saba Oromootiyyuu nam rakkat nam hundatti nam bira dhaabbatee waan danda'u haga nama abbo waaqa silaafuu hin danda'u haga nama nam bira dhaabbatee salta jira. Makiinaa ambulaansii baay'illee naan dhufee ambulaansiin achitti ragodina kanaan dabre jechuudha. Isaan waan jiru. Isaan immoo guyyaa suni horsiisee bulaan guyyaa suni rakkoon kun akkuma rakkoon tasanaa rubuutee malee akkuma beekamu horsiisee bulaan kun nyaata horiillee qabaatee baalee loonillee qabaatee nyaata dhiirri sun kun itti malee. Beeseen dhibiin waan warra kun dhamanii jettee ati firra fuutee deemtuun dhibiin hin jirtu. Isaan kun amma beesee makiinaa waan jira. Tumatti mataa kan naamaranii naan deeman jechuudha. Eessatti? Yaaballeedha eessatti? Yaaballee irraa Finfinneetti. Guddaa immoo diidoo baay'ee na guddee ni jira. Achi immoo yaaballee rastaa jira. Tokko dhibiilleen abdeedha nullee buleetumtii fuudhee yoon soddoowwan tan jechuudha. Nama guyyaa waliin jiru. Warra qabatee armasiin darbee jiru. Isaanii yaabal jira. Namni qabatee naan deeme abdii diidoo.
Abdii duubaatiif ni dhuqqaa. Akkaan booraniillee asii agdan daa'imti isaa asirra dhaabatee jiru. Wanni waan ka'e gad dhiyaataatiin waan fagootu yoo sittiin si deemuun jira sitti hima. Inni dabarre addaa waan bilfinni akka hin dhumne guyyaa tokko halkan yaabullee guyyaa taanii sa'aatii 5 irra dhumu. Gissanaaf beekan. Kun beekan xiitiin na dhoofte hin beekne jechuudha. Guyyaa halkan yaabullee guyyaa sa'aatii 5 dhumu. Akkanni kaadis koon qorammasaa dhumne bakka Orofaadha. Orofaani boorsina qabu danda'a, akkaansila qabu danda'a. Dootee jiraatti carraa feetee dheegaddeedha. Hin dawwalanii rasaan dawwalanii. Rasaan immoo acha isa beeku guddaa qaba. Inni immoo kaadiskoo sibitaali dawwalee Orofaa gaafata. Orofaan hin jirennaan kaadiskoo kanatti bakka sibitaala kaadiskoo irraa tolaansi erganii garuu muka qormaasa seenne achi dhufee nu fuudhu. Lataraa haan sangeessan. Immoo lafa hin beeknu taasisaa boodanii iddoo achi qaba. Isumaa ta'e yaaban taa'ee bakka asuma waan jiru isaa horiillee akka beekaa sibitaala fulakkaa seenaallee isumaan hin jedhu. Kaadiskoo kanatti deebine karaan jiru seenu jechuudha. Kan hin beeku waan tokkoof hin beeku. Afur callaa eegee afur tokko callaa jira. Kaadiskoo kanatti deebine bakka kun deebinetti seenne jechuudha. Bitaala yaala seene harkaanaaf kanallee bakka gulukoosii argachuudha dhaaban kun tokko akka fakkeenya inni ol deema qotoru. Ni waliin deemu tokko akka inni hagan deemu qotoru. Gulukoosii lachuun dhaaban. Akka bulti torbaan 2 torbaan 3 bakka maashinuma gubbaa jechuudha. Torbaan 3. Ufu beekee maashina torbaan 3. Hin bayyanatee jiru. Torbaan 3 duuba. Bakka gulukoosaa irraa buqqisanii waan itti hafuura haalli irraa buqqisanii amna torbaan 3 achitti namuuf beeka ta'e. Yoo fa'aa beeka ta'e qaama kun tokkollee na tolchu. Darabaan lakkun ciisuu takkaan bakka Sijala bu'uura. Akka gara adda akkan ciisa akkasuma carqiin bakka na keessa yaa qaafin caantuu boo keessa ija. Daani fi caan kaalli bakka yoo lumsu duwwaan daantii yookaan haalaate warrummaan irra baasa. Abdiin halkan na bilbula isaa hundaan tokko halkan na bilbulani oddanya kastaalo. Yoo halkan guyyaa na biroola olum qaqayyara bultii jilama sifu sira gubbaa dhiyeessu. Yoo laana yoo ammoo akkan jedhu gaggaba yoo gaggaba bayyanacha akkan fayyasa. Na dhukkuba baay'ee na dhukkuba halkan guyyaa halkan irra dhukkuba. Ina faccoo hiike kenna yaawa guyyaa halkan irratti yoo ol haa halkan baay'ee na dhukkuba. Mbul. Amma kan ta'an gurbaani sadiin duuba tan baay'ee bakka Tali luas. Berbatan jilam panne jilam anduba tubas. Ani aballo galle Ya ballo sultan mo gannawa gasa. Beso. mana galle mana iban tari galle. Ayye. Rasta. Dira satti. Rasta galle. Anne buleti soldari. Ti galle kita gafur shani bule nana malle gaggabe. Gaggafaan si Gaggabaana dache. Sibitaya yaban lokan tachi agesa. Turba lamu turba ali achi bulle. Ini gaggabe haan bakka rungo ilanan feena ra nyedu nani. Yaban lo tamale na debisa. Kuya kara dalido ho alin jira. Olindi. Kuya yege mo yolum buliyan tinya to kwalin jira. Hikawa ini akanoka abdi sufa lindir. Kuya yege
Duri ammoo gaafa fayyaa qabdu akkuma beekte horii keessan gaal ta'ii loon ta'ii horii keessan si deemaanii jedhanii kan dhaga'ellee beekullee takkas jedhanii saayitii sun amma namni deemuu eegaa isin miidhamtee ittiin fira tokko deebite namni akka durii deemtee waan goyaantee bonaa rooballee namni ta'uu hawaasni si gaafasi amma namni akkas horii keessan si jabeessu jira namni dibiin jiru. Ijoollee illeen nama akkas horiitti qaxxamee akka isa horii guutuu danda'an jiru. Anin beekaa warri baay'ee humna beekaa godhannaa beekaa gisee loon rakkoo qaban loon rakkoo dhowwa gisee gaalii rakkoo qabu gaala rakkoo dhowwa gisee rakkoo qabu biree rakkoo dhowwa nam tokko ta'ee bakka bon tokko isaa ba'a jechuudha namni nama oolchu rooballee akkasuma isaa ba'a jechuudha kan tokko nama oolchu. Horii sun immoo eegee anam keessaa miidhagee uffata tokko deebi'e horiin sun abadee jechuudha. Rammoon akka jirutti horiin sun abade. Loon sun namni hin qabani abad namni barbaadu hin jiru obaa namni hin dhabu abad raasuma bineensi balleessaa haala ta'e namni haasin jiru akkuma du'a hin jiranii jechuudha. Adiyyoo guddoo qaban. Adiyyoo guddoo qaban. Anuu gaafa waan qabu. Akka loonitti waan hedduu bineensaan dhabee jira waan sila qabuyyuu. Fulaan jabeessa dhabaa. Fulaan jabeessa dhabaa. Horiin gara horiitii rakkoo guddoo takka nu qaba. Waan durii hojjetu keessa durii sobaan yeroo baasu koraa hin jiru. Akkasumas amma ijoollee 5 dhalee qaba. Ijoollee 3 dhalee. Nana furii yaa 5 nam 5 Maatii 5 qabdi. nam 5 jechuudha. Maatii 5 yoo qabaadde lafti lafa bonaati ala horsee bulaa daldalli hin qabnu miindalli hin qabnu wanni hojjanne ittiin nyaannu ormu kanaa jechuudha. Horis iyyoo sababa namni siimaa mul'isuu hin jirre hin dhabdaa jechuudha. Ijoolleen sun amma horiitis immoo tamaani immoo dhiittee qabni dubartii qabni ijoollee sadeen keessatti. Ijoollee sadeen dubartii lama. Dhiirtii tokko. Barumsa jirti moo? Barumsa jirti. Sadeen moo? Lama ijoolleen tokko mucaan inni qabamu hin dhaqqabne. Isiin namni lama barumsa jira. Dubartii lamaa jechuudha. Duraa intala qofa amputa sadee jiri. Talammeessi ta'u immoo obboleettiin tiyya gaafa sunarra fuute. Kumbiri nyaata dhugaatii. Obboleettiin as jirti moo garri? Baay'ee jirti. Asumatti sumaatti. Huruu doodhani. Huruu doo akkuma beekamutti malabarri baay'ee hin beekne jiru. Olomisii jirti ani sumatti maarsuu jira jechuudha. Guddisee sumatti maarsuu jira. Nyaata dhugaatii gani sumatti daaralli waan jiru kennaafi. Anoo kun kootee dibamee hidhee ulummaan isii jira. Abdul Fulama Rasa waggaa lama achi ture. Waggaa lammeessu ta'uu dura waajjirlee deebi'ee ulummaan isaa mana hiidoo qaama sodaa kiyya. Mana muruu sun achi gala waan hedduun hojii na gargaara jechuudha. Eeshi amma waan kan gadhiifteetiin deemuu dandeettaa moo ejjuu dandeettaa? Kanaan deemtee dinala gabbaa heddeet moo gisgariifaa diqoo tokko dhiisuu gisgarii dhiiftee kan deemtu akka? Hin danda'u. Waan kan malee deemuu hin dandeenye. Waan kan malee deemuu hin danda'u kanaan deema. Kanumaan coccootaa jechuudha. Akkam coccoo'aa akka labsilaa akka gaanifichaan intibeetii illee seenuu hin danda'u. Intibeetii simintoo akka namni gubbaa akka taa'an seenuu hin danda'u. Haasaat deema. Haasaat deema gisee daraba taa'uu qabadhee waan ittiin bishaan waan ittiin qopheeffadhee. Alaa deemtaa jechuudha. Alaa deema. Akkam. Qabadhee gattaa jechuudha. Kanumaa beekamu kanaan coccoote. Kanaan coccoote. Eeshi. Kabajamtootaa fi jaalattoota daawwattoota keenyaa haasaan abdii dolee waliin goon kan fakkaata. Haasaa fayyadamuu malee xumurannee hin hordofu. Mee amma nama gaafa fakkeenyaaf matooftee as jidduu namaa nama ittiin galee taatti himatu kan galee deematu
Yoo jiraate himattee sagantaa keenya xumurra. Namni yaadam galateeffadhu baay'ee jira. Tokko baqara ijoon soddoowwan tiyyatan. Asta Liban taari. Agu waaqa silaafu namni waaqa hin danda'ani agum nama nam gargaara. Waan qabeerraa anam gasun waan baan yadheeni wanni waan lakkaa'ee nama garbirra kuma dhibtorbaa wayi Kan si baase ani nabbaas biroo dhibtorbaa wayi ni nabbaas achi gallee horii raaba gadaa tokko yaaballu jira jedhanii waan akka akkaawuntii haa bananii haa sila nam rakkatfaan gargaaranii jira hin gaafatan. Akkanaa jira wanni hundaan kun akkan miidhame inni gaafanne sulleen dhabnee jechuudha. guddina sun galateeffataa jiru. Guddinaan sun galateeffadhaa. Ani immoo viidiyoo qaalleen baay'ee guyyaa udaan baay'ee irra baasaa ture. Yeroo ta'uu hin dandeenye kan beekuu hin dandeenye. Baay'ee. Sibiilleen immoo bira fiixaan nama kiyyooqaa namni choola soddoowwanii nama warra kennaa warri qabnu akkuma taana waa cilleettiyyuu nama dubirra fudhan taatu birrii shantam birrii dhibba taate. Namni dhaabbatee Akkam siinii akkam naan jedhu hin jiru. Uummata kan baay'ee galateeffadha. Keessumatti immoo Liban taarii namni lubbuu tanaa waaqaan lana baraaree Liban taarii. Kabajamtootaa fi jaalamtoota daawwattoota hedduu qophii hedduu dhumaa hordoftan galtooma jecha Abdii Dobilee nama goodaan garraatti yeroo hedduu akkuma beekamu daangaan keekan irratti waraan hedduu kawa waraan sun irraa waraan amikoo bara 2010 sun irratti nama daa'eetiin qaamii lama ta'eetiin amma sanaa maatii shaddabee namtu jajjaba horii warraatiin deemulleen isaa namni kunini nama akkanaati namni gargaaru barbaadanii gargaaru dandeetanii namni kun nam jajjaba daangaa irratti madaa'eetiin waan hedduu ta'ee amma qaamii lama ta'eetiin maatii shaddabee jechuun abdiidoo qophii kanatti waateetiin yeroo santee rakkatteetiin kadeemuu hin dandeenye tolee hin arganteetiin gaafii asii gaafa mul'ooyyuu akkuma asii gaafa dhahanii qajeelchina adeemsisuun itti ulfaatti galatoomii kabajamtootaa fi jaalatamoota daawwattoota teenna qophiin teenna maanachiitti keessummaa kabaja gisa hedduu qabannee seeyumna abbootii amantaa akkasumas jaarolee biyyaa nam daangaa irratti waan adda ta'anii fi nam daangaa irraa wareegamaniif maal isaan jaarmaa yaamneetiin hin gaafanna akkasumas jaarsa argaa dhageetii artistoota namitti yaamneetiin amma sanii dhufnaanii istuudiyoon teennii guyyaa har'aa akkuma beekamu kan sanbeessinee guyyaa har'aa irraa qabneetiin keessummaa yaamneetiin jirra feesbuukii fi karaa telegiraama akkasumas yuutuubii karaan nu argamuu hin dandeenyeen karaa fooddaa televiziyoonii qofa ulfaadha galatoomaa maqaa istuudiyoo gara borontuu biitii fi maqaa daawwattoota teenaatiin galatoomii olii bulee deematillee. Galatoomaa sanii jedha sanii ulfaadha.